Akkam jirtu hordoftootaa fi jaalatamtoota chaanaalii baruuftu har'a kan waliin barannu histirii kutaa kurnaffaati kan waliin barannu haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Egaa chaanaalii kanaaf warreen haarawaa taatan subscribe gochuun maatii ta'an isiniin jedha. Yeroo subscribe gootanitti faayidaa isiniif qaba. Sababni isaas yeroo subscribe gootanitti yeroo nuti viidiyoo haaraa galakkifnu viidiyoon haaraa galakkifameera jedhee isin beeksisa. Kun immoo akka barnoonni isin jala hin dabarre isin gargaara. Kanaafuu subscribe gochuun maatii ta'an isiniin jedha. Egaa histiriin kutaa kurnaffaa kun boqonnaa 9 kan inni qabu. Boqonnaa 9 isaayyuu chaanaalii kanarratti tokko tokkoon gadi fageenyaan kan waliin ilaallu ta'a. Kan isinirraa eegamu chaanaalii kana subscribe gochuun nu hordofuu qofaadha jechuudha. Egaa unit 1 maal jedha? Development of capitalism and nationalism from 1850 up to 1914 kan jedhudha. Unit 2 immoo Africa and colonial experience 1818 up to 1916 kan jedhu. Unit 3 immoo social economic and political development in Ethiopia mid 19th century to 1941. Unit 4 in society and politics in the age of World War 1940 up to 1945 kan jedhudha. Unit 5 in more global and regional development since 1945. Unit 16 Ethiopian international developments and external influence from 1941 up to 1991 kan jedhudha. Unit 7 African since 1916 kan jedhu. Unit 8 post 1991 development in Ethiopia. Unity inni xumuraa jechuudha. Unit 9 dha. Innis maal jedha? Indigenous knowledge and heritages of Ethiopia kan jedhudha. Isaan kana hunda isaa chaanaalii kana irratti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Boqonnaa kana marasaayyuu jechuudha. Egaa har'a kan waliin ilaallu unit 1 kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Unit 1nis maal jedha? Development of capitalism and nationalism from 1815 to 1940 kan jedhu waliin ilaalla. Unit introduction irraa kaanu seensa boqonnaa kanarraa yookaan maal jedha? The unit covers the development of capitalism and nationalism in the West from 1850 to the beginning of the First World War. Egaa boqonnaa kana keessatti kan nuti ilaallu guddina kapitaalizimii fi naashinaalizimii bara 1815 haga waraana addunyaa tokkoffaatti maal akka ture kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. It focuses among others on the characteristics of capitalism, the effects of industrial capitalism, nationalist movement, and the process of unification in Italy and Germany. Kan irratti xiyyeeffannee ilaallu immoo maani characteristic of capitalism, the effect of industrial capitalism, nationalist movement, and the process of unification Italy and Germany kan jedhu kan irratti xiyyeeffannee ilaalla jechuudha. The major lesson included in the units are feature of capitalism, nationalism, and formation of nation state, unification of Italy, unification of Germany, the American Civil War, nationalism, and the Eastern question. Egaa unitiin kun mata duree inni qabu isaan kanadha jechuudha. Maani future of capitalism, nationalism, and formation of nation state, unification of Italy, unification of Germany, the American Civil War, nationalism, and the Eastern question. Isaan kana ilaalla jechuudha mata dureen boqonnaan tokko qabu isaan amma tarreessine kanadha jechuudha. Unit learning outcome yoo ilaaltan asirratti erga boqonnaa kana xumurtanii booda
waan isin ibsuu danda'udha qabdan baruu danda'udha qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira. Isa kana dubbisuu dandeessu. Isaan kana erga boqonnaa kana xumurtanii baruudha qabdu jechuudha. Ibsuus danda'udha qabdu. Inni itti aanu tokko features of capitalisms. Features of capitalisms kan jedhudha. Innillee learning outcomes of the lesson kan jedhu jira. Erga lessonii kana mata duree kana erga xumurtanii booda waan isin baruu qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira. Itti hafu. Unit learning outcomes yoo ilaaltan at the end of this unit the student will be able to jedha. Erga boqonnaa kana xumurtanii booda waan isin ibsuu danda'udha qabdan baruu danda'udha qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira jechuudha. Isaan kana baruun dirqama ibsuu danda'udha qabdu jechuudha. Erga boqonnaa kana xumurtanii booda isaan kana baruun dirqamadha. Keeytarmii yoo ilaallu boqonnaa kana keessatti keeytarmii isaan kana jechuudha. Jechoota ijoo ta'an kana erga boqonnaa kana xumurtanii booda hubachuudha qabdu isaan kana. Capitalism, nationalism, colonization, industrial revolution kan jedhu kana jechuudha. Jechoota ijoo boqonnaa kanaati jechuudha. 1.1 features of capitalism. Capitalism maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Learning outcomes of the lesson. Kun immoo erga lessonii kana erga mata duree kana xumurtanii booda waan isin baruu qabdan ibsuu danda'udha qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira. Ilaaluu dandeessu kana. Isaan kana baruu qabdu jechuudha erga lessonii kana xumurtanii booda. Features of capitalism isa jedhu kan erga xumurtanii isaan kana ibsuu danda'udha qabdu jechuudha. Itti hafuufnu capitalism has been the dominant economic system in the Western world since the collapse of feudalism. Asatti feudalismii fi capitalism kan jedhudha kan nuti arginu. Capitalism gaafa jennu economic systemidha jechuudha. Economic systemiin erga feudalismiin collapse ta'ee booda maanni guddachuu danda'eera jechuudha. Economic systemiin erga feudalismiin badeetii erga collapse ta'eeti capitalismiin guddachuu danda'eera jechuudha. Eessatti western world keessatti jechuudha. Western world keessatti. In the capitalism system most means of production are privately owned. Egaa capitalist system gaafa jennu maal jechuudha? Namni tokko qabeenya haga barbaade horachuu danda'a jechuudha. Miiliyoonara ta'uu danda'a, biliyoonara ta'uu danda'a. Daangaa hin qabu jechuudha. Wanti isa daangessu hin jiru. Kanaatii olitti horachuu hin dandeessu kan jedhu wanti isa dhorku hin jiru. Haga barbaade horuu danda'a jechuudha qabeenya. The growth of capitalism was influenced significantly by the industrial revolution. Egaa guddinni kapitaalizimii jechuudha. Industrial revolutioniidhaan kan inni dhufe jechuudha. Guddinni kapitaalizimii maaliin kan inni dhufe? Industrial revolutioniidhaan kan inni dhufuu danda'e jechuudha. Gahee guddaa kan taphate kapitaalizimiin dhufuu isaatiif eenyudha? Industrial revolutioniidha jechuudha. Industrial revolutioniin immoo maal akka ta'e kutaa 9tti gadi fageenyaan barattanii dhuftaniitu jechuudha. The industrial revolution first started in England in the 18th century. Egaa industrial revolutioniin kan inni eegale jalqaba jechuudha. Kan inni eegale England keessattidha jechuudha. Yoom? Jaarraa 18ffaa keessa jechuudha. The Great Industrial Revolution was mainly responsible for the tremendous economic transformation in the Western Europe and the United States of America in the 19th century. Egaa Industrial Revolution kun gara Western Europe'tti cehuu danda'eera jedha. Dura eessa ture? England ture.
Ingilaanditti kan inni eegale jechuudha. Jaarraa 18ffaa keessa jechuudha. Sana booda immoo maalni gara Western Yurooppii fi akkasumallee United Statesitti cehuu danda'eera. Yoom jaarraa 19ffaa keessa jechuudha. Jaarraa 19ffaa keessa gara Western Yurooppii fi gara Ameerikaatti cehuu danda'eera jechuudha. After England, Belgium, France, and German state were European country that become industrialized. Jalqaba irratti eenyudha? England sana booda immoo gara German, France, Belgium, France, Germanitti cehuu danda'eera jechuudha. Industrial revolution kun. Following the industrial revolution, new source of energy and power, particularly coal and steam, replaced wind and water power. Egaa industrial revolution kana keessa jechuudha. Soorsii tokkorraa gara soorsii biraatti cehuu danda'aniiru jechuudha. Warreen akka dhagaa boba'aa fa'aa. Dhagaa boba'aa kan akka dhagaa boba'aa fa'aa kana jechuudha. Isarraa gara maalitti ce'aniiru? Warreen humna gaafatan irraa gara salphaatti cehaniiru jechuudha. Waan salphaadhaan hojjetamu gara sanatti cehaniiru. Kan akka windii, qilleensaan fayyadamu, water power fayyadamu, humna bishaanii fayyadamu kana gara kanaatti cehaniiru jechuudha. The factor system was created to replace the domestic system, in which individual workers used hand tools or simple machine to fabricate goods in their own home or workshop attached to their home. Egaa industrial revolution kana keessatti jechuudha. Warshaaleen dhaabachuu eegalanii kun immoo humna xiqqaadhaan hojii hedduu akka hojjetan isaan dandeessiseeti jira. Babal'ina warshaan ni ture. Sun immoo humna nama xiqqaadhaan maal ta'a? Hojii guddaa akka hojjetan taasiseera jechuudha. Industrialization promoted the development of new socio-economic classes, especially the proletariat. Industrialization promoted the development of new socio-economic classes, especially the proletariat and the bourgeoisie. Egaa industrialization jechuudha. Haala jireenya isaanii bakka lamatti qooduu danda'eera jechuudha. Innis bakka isaan kanatti jechuudha. Proletariat fi bourgeoisie isaan kanatti. Proletariat warreen jennugaa warra hojii humnaatiin bulan jechuudha. Isaan kun immoo bourgeoisie warreen jennu immoo warra abbaa qabeenyaa jechuudha. Isaan kanatti qooduu danda'eera haala jireenya isaanii jechuudha. Industrialization. During the early modern period, Europeans built a transatlantic economy in which the slave trade and slavery played a key role. Egaa guddina ekonomikii isaaniitiif Yuuroopiyaanota jechuudha. Guddina ekonomikii isaaniitiif sababa kan ta'e maanni slave trade dha. Daldala garbaati jechuudha. Guddina ekonomikii isaaniitiif gahee guddaa kan taphate maanni daldala garbaati jechuudha. Modern industrial capitalism arose from 18th century transatlantic commerce. Egaa maanni Afrikaarraa maal godhu? Afrikaarraa gara Yuuroop ceessu, Yuuroopirraa immoo gara Ameerikaa ceesisu jechuudha. Kuni kanaaf transatlantic commerce jedhame jechuudha. Europeans made a large amount of money through their network of colonies and sugar, cotton, and tobacco plantation. Isaan kanarraa immoo maal argatu jechuudha? Maallaqa argatu jechuudha. Kan akka sugarii, cotton, tobacco plantation. Maaliif egaa kolonii jala galchaniiru.
kolonii jala galchaniiru. Achi lafa isaanii irratti kan oomishan kan akka suugarii, kan akka kotonii, kan akka toobaakoo, pilaanteeshinii isaan kana oomishaniit maallaqa irraa argatu jechuudha. Maal jedhaa? Europeans made a large amount of money through their networks of colonies and sugar, cotton and tobacco plantation. Isaan kana irraa maallaqa argatu jechuudha. This reach sometimes refers to as a capital were used to found Europeans industrialization. Egaa warreen soorii jechuudha. Warreen abbaa qabeenyaa maal jedhamaniiti kan isaan waamamani? Capital jedhamaniiti kan isaan waamaman jechuudha. As a result, the transatlantic slave trade and the plantation reach were important focus in the development of capitalism in Europe. Egaa guddina capitalismii Europe keessaaf sababa kan ta'e maanni transatlantic slave trade and plantation maanni daldala garbaa fi plantationii jechuudha. Dura maal jennee ture asitti kan akka maal oomishuu jennee ture maallaqa kan irraa argatan maalidha? Sugar, cotton, tobacco plantation isaan kana jennee ture. For example, the slave trade delivered tremendous riches to British port town such as Liverpool. Egaa garboota warreen jedhaman kun gara kamitti kan isaan deliver ta'anii gara kamitti kan isaan godaanfaman jechuudha? Gara Britishitti jechuudha. Gara magaalaa Britishitti kan isaan godaanfaman kan akka Liverpool fa'aa jechuudha. Kan akka Liverpoolitti kan isaan godaanfaman jechuudha. Textile mills subsequently played a key part in the rise of the city of Manchester. Magaalaa Manchesteritti immoo kan gara sanaa deeman immoo maanni textileidha jechuudha. Gara sanaa kan geeffaman textileidha. Kan akka huccuuwwanii carqisa jennu jechuudha. Gara Manchester deemu isaan kun immoo jechuudha. The means of production in the capitalist system are owned by a small group of wealthy individuals known as capitalists or bourgeois. Capitalist system keessatti warra abbaa qabeenyaa muraasadha jechuudha. Maali isaan ni hoogganu jechuudha warreen hojii humnaatiin bulan. Maal jedhaniiti kan isaan waamamani? Capitalist jedhamanii yookiin immoo bourgeois jedhamuun kan isaan waamaman jechuudha warreen abbaa qabeenyaati isaan kun jechuudha. The proletariat receive wages for their labor. Maanni proletariat warreen jennu kun immoo maal fudhatu jechuudha? Mindaa isaanii fudhatu jechuudha. Hojii hojjechuudhaan mindaa isaanii kan fudhatan. The creation of products and service in capitalist economy based on demand and supply or free commerce and competition as in a market economy. Egaa capitalist economy maalirratti hundaa'a jechuudha. Maalirratti kan inni hundaa'u? Demand and supply irratti kan inni hundaa'u jechuudha. Amma oomisha tokko kan oomishamu demand and supply dhiyeessii fi fedhii irratti hundaa'uudhaan kan inni oomishamu jechuudha oomishni tokko. Demand and supply. Akkasumallee competitionii ni qaba jechuudha. Gabaa sana keessatti competition wal dorgommii ni qaba jechuudha gabaa sana keessatti. Daldala sana keessatti competitioniin ni jira jechuudha. Kun egaa capitalist economy keessatti jechuudha. Capital economy keessatti maalirratti hundaa'a jenne? Demand and supply. Fedhii fi dhiyeessii irratti kan hundaa'udha. Free commerceidha. Akkasumallee competitionii kan qabudha. Wal dorgommii kan qabudha jechuudha. Marketii sana keessatti. The government imposes fewer restriction and interferes less. Egaa mootummaan kana keessa hin galu jechuudha. Yoo galees xiqqoodha kan inni galuu danda'u jechuudha. Persentii muraasaan kan inni galuu danda'u mootummaan jechuudha keessa. The capitalist economy differs from the socialist economy's central planning structure, which is also known as command economy. Egaa capitalist economy jechuudha maalirraa addadha? Socialist economy irraa addadha jechuudha. Capitalist economy
sooshaalisti ikoonomii irraa addadha jechuudha. Sooshaalisti ikoonomii keessatti maanni mootummaan keessa ni gala jechuudha. Daldala sana keessa, maarkeetii sana keessa, maarkeetii ikoonomii sana keessa mootummaan ni gala jechuudha. Capitalist economy keessa immoo mootummaan galuu hin danda'u. Which is also known as a command economy. Socialist economy jechuudha. Socialist economy maal jedhameet waamama kan bira command economy jedhameet waamama jechuudha. The creation of products and service in capitalist economy based on demand and supply or free commerce. Maani capitalist economy keessatti gaa oomishni kan inni oomishamu jechuudha. Maarratti hundaa'uudhaan demand and supply irratti kana jechuun dhiyeessii fi fedhii isa jennu jechuudha. Dhiyeessii fi fedhii irratti hundaa'uudhaan kan productiin tokko productii ta'uu danda'u jechuudha. Oomishni tokko kan oomishamuu danda'u. And competition wal dorgommiis qaba jechuudha. Wal dorgommii qaba. Kana jechuun daldala keessatti wal dorgommiin jira jechuudha. As in market economy. The government imposes fewer restriction and interference less. Maanni mootummaan gaa keessa galuu hin danda'u jechuudha. Yoo gales maanni xiqqoodha kan inni keessa galuu danda'u. Gabaa kana keessa jechuudha. Daldala kana keessa. The capitalist economy differ from the socialist economy central planning structure. Egaa capitalist economy jechuudha. Maalirraa addadha? Socialist economy irraa addadha jechuudha. Which is also known as a command economy. Socialist economy jechuudha. Socialist economy maal jedhameet waamama kan bira command economy jedhameet waamama jechuudha. A command economy yeroo jennu maal jechuu keenyadha? Socialist economy jechuu keenyadha. Command economy is one which the government is in charge of the economy. Egaa command economy keessatti maanni mootummaatu keessa gala jechuudha. Daldala keessa marketing economy sun keessa kan galu mootummaadha jechuudha. Akkuma dura isinitti hime. It is also any economy in which the government controls the volume of production, their distribution and price. Egaa command economy keessatti yookiin socialist economy isa jennu jechuudha. Kan control godhu eenyudha? Governmentidha jechuudha. Mootummaadha kan control godhu. Production mana barbaachisa, oomisha mana barbaachisa kan jedhee murteessu eenyudha? Governmentidha. Price isaa, gatiin isaa haga kana jedhee kan murteessu, distribution isaa kan murteessu eenyudha? Governmentidha jechuudha. Mootummaadha. Some features of capitalism. Kun egaa features of capitalism city. Private property. Egaa namni tokko haga fe'e haga barbaade maanni qabeenya horachuu danda'a jechuudha. Miliyoona irra ta'uu danda'a. Biliyoona irra ta'uu danda'a. Wanti isa daangessu hin jiru jechuudha. Competition wal dorgommii qaba jechuudha. Capitalism keessatti wal dorgommiin ni jira. Market price determined by supply and demand. Egaa maaliin kan inni kan irratti inni hundaa'u jechuudha. Marketiin sun market pricing jechuudha. Supply and demand irratti kan inni hundaa'u jechuudha. Gatiin gabaa tokko fedhii fi dhiyeessii irratti kan inni hundaa'u. Fakkeenyaaf fudhatan wanti tokko yoo dhabame yookiin yoo xiqqaate maal ta'a? Gatiin isaa ol ka'a. Yoo baay'ate immoo maal ta'a? Gatiin isaa maal ta'a jechuudha? Yoo baay'ate gatiin isaa gadi bu'aa jechuudha. Akkas capitalistii keessatti, capitalismii keessatti jechuudha. Profit motivate. Kana jechuun immoo maanni profit motivate yeroo jennu hojii tokko namni tokko yeroo hojjetu
bu'aa qabeessa nama biraa irratti argeet maal ta'a? Kaka'umsa argata jechuudha. Nama biraa irratti argee hojiin kun bu'aa qabeessadha kan jedhu maal ta'a? Kaka'umsa argatee gara hojii sanaatti isa seensa. No or less government interferences maanni mootummaan keessa hin galu jechuudha. Yoo keessa gales xiqqoodha kan inni keessa galuu danda'u jechuudha. Kun maanni chaartiin kun gaa chaartii 1.1 features of capitalism. In a country like Germany and Italy, industrialization was linked to the mass militarization and nationalism, which ultimately led to World War I. Maanni egaa industrialization Germany fi Italy keessa ni ture. Egaa isaanis isa qabeenya isaanii kanaanis maal gochuu danda'aniiru? Humna waraanaa fi naashinaalizimiidha kan isaan ittiin jabeeffatan jechuudha. Kanaafuu humna waraanaa qabeenya isaa argatan kanarraa jechuudha. Humna waraanaa fi naashinaalizimii isaanii maal gochuu danda'aniiru? Jabeessuu danda'aniiru jechuudha. Kan isaan itti fayyadaman gamaani humna waraanaati kan isaan ittiin ijaaran jechuudha. Jarmanii fi Itaalii. Sun immoo maanni waraanni addunyaa tokkoffaa akka ka'us danda'eera jechuudha. Then these countries felt that they had to build up a colonized empire in order to compete with the long-time colonial powers such as Great Britain and France. Egaa military uummachuun isaanii loltoota baay'ifachuun isaanii maal akka isaanitti dhaga'amu godheera? Akka guddaa ta'an akka isaan biyyoota biraa colonize godhan itti dhaga'amuu danda'eera. Kun immoo akka isaan Great Britain fi France faana waraana addunyaa tokkoffaa keessa akka seenan isaan taasisuu danda'eera jedha. Egaa inni taan exercise 1.1 dha. Gaaffii isaa yoo hojjennu choose the best answer from the given alternative jedha. Gaaffii tokkoffaan which one of the following is the first European country to the industrialized? Eenyudha? England ta'a. England. Inni taan immoo lammaffaan the two social classes formed as a result of the Industrial Revolution were the peasantry and feudal lord, the capitalist and the bourgeois, the proletariat and capitalist, the feudal lord and bourgeois. Kam ta'a? Caataa jechuudha. Sadaffaan immoo which of the following is not characteristic of capitalist? Maanni kam ta'a? Profit maximization, public property, market economy, competition. Kam ta'a? Baata public miti private property baata jechuudha. Afraffaan which of the following is correct about capitalism? It is a system is which the government controls the inter-business. B, an economic system in which factories are owned by the working class. C, the system guided by command economy and control the government. D, system where production are privately owned and operated for profit. Anta D ta'a jechuudha. Inni taanugaa tokko tuqaa lama 1.2 features of nationalism and the formation of nation state kan jedhu walitti deebina. Gaaffii akkasumallee yaada qabdan koomentii jalatti na barreessuu hin dagatina. Nagaa naa tura.